Shahaadaa qabate aakhira umrii isaa irratti Rabbiin isa waffaqee. Yeroo isaan dhugan ani quufe jedha Abuu Bakr As-Siddiiq radiyallahu. Dheebuun isaan miidhee jira. Abbaa Abuu Bakr As-Siddiiq Abuu Quhaafaa jedhama maqaan isaadha. Nabiyyii akkami nabiyyiin kuni? Yeroo arrabaan fidaaka abii wa ummii yaa Rasuulallaah jennu. Yeroo arrabaan fidaaka bi amwaalii yaa Rasuulallaah jennu. Yeroo arrabaan fidaaka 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 jennu lubbuun teenya dhugaan itti amantee jirtii? Dhugaan waan hunda caalaa Rasuula jaalannaa alayhi salaatu wassalaam? Dhugaadhaan Rasuula alayhi salaatu wassalaam waliin jannata seenuu hin hawwinaa? Yaada isaanitiin boonyee beeknaa? Qophaa keenya teenyee waa'ee Rasuulaa yaadnee beeknaa? Osuun sahaabaa tahee Rasuula wajjin jiraadhee jettee qalbiin nu yaaddee beektii? Mataan keenya waan kana nu fakkaree beekaa ammaan duratti? Haala kanaan waa'ee Rasuulaa yaaduun dirqama nutti taha jechuudha. Akka sahaaboonni isaan jaalatanitti jaalatuudha qabna hundi keenyahuu jechuudha. Abuu Bakr As-Siddiiq jaalallee Rasuulaa alayhi salaatu wassalaam beektan hundi keessanuu silaa Abuu Bakr As-Siddiiq khaliifaa Rasuula keenyaati. Abbaan Abuu Bakr As-Siddiiq gaafa jaarsa guddaadha. Mataan arraahee dandahee hin deemuu asii cinaafaraa qabaniiti harkisanii gara nabiyyii keenyatiin alayhi salaatu wassalaam deeman. Shahaadaa qabate aakhira umrii isaa irratti Rabbiin isa waffaqee abbaa Abuu Bakr As-Siddiiq Abuu Quhaafaa jedhama maqaan isaadha. Gaafa harka isaa harka kabajamaa Rasuulaa alayhi salaatu wassalaam gubbaa kaahatee Ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammadan Rasuulullah gaafa jedhe Abuu Bakr As-Siddiiq boohicha dadhabaman. Maaltu si boochisa? Guyyaan har'aa guyyaan gammachuuti. Abbaan kee kufriin hin doone dulluma kanaan waan hamma guyyaan har'aa tanaa hojjete bar Rabbiin araarameefi. Al-Islaamu yajubbu maa qablah jedhamee jira. Waan balleessaa durii hundumaa diinal Islaam irraa haqaa silaa har'a ka qawwee ol qabdee samitti dhoottu akka jedhamu aadaa keenyatti guyyaan gammachuudha. Guyyaan kofaltu maaltu si boochisa Abuu Bakr Siddiiq jedhaniin. Wantii na boochisuu jedhe. Osuu harki harka nabiyyii gubbaa taa'e kuni alayhi salaatu wassalaam osuu abbeeraa saanii tahee osuu Abuu Xaalibiin tahee kan jiruu saanii guutuu keessatti yaa abbeeraa kiyya isliminnatti naa seeni jedhanii kan kadhataa turan kan kufrirratti du'e san osuu isa tahee Kanatu silaa Rasuula aleyhi salaatu wassalaam gammachiisa ture. Ana immoo kan na gammachiisu Islaamummaa abbaa kiyyaa osoo hin tahin gammachuu Rasuula Rabbiituun na gammachiisaa jedhan Abuu Bakr Siddiiq radiyallahu anhu. Gartanii jaalala kana? Hunda caalaa gammachuun kiyya gammachuu Rasuula Rabbiiti jedhan. Fedhiin kiyya silaa fedhii Rasuulli osuu fedhiin isaanii guuttamee santu na gammachiisa jedhan. Akkanatti yaaddanii beektanii takkaa haqiiqatan? Namni fedhe nuuf haa islaamuu, amantii islaamaatti nuuf haa seenuu, abbaan keenya, obboleessi keenya namni tokko. Osuu abbeeraa Rasuulaa tahee namtichi har'a isliminnaa seene kuni jettanii hawwitanii beektuu haqiiqa Rabbiitti? Amma kana jaalalli isaaniidha Abuu Bakr As-Siddiiq Rasuula keenyaf alayhi salaatu wassalaam. Yeroo hijraa deeman jecha ajaa'ibaa tokko na ajaa'iba. Hijraa gaara san keessa guyyaan sadi bulanii taariikicha nagahaan beektu. Karaa Madiinaa seenanii barahaa Makkaa kana keessa biyya oow'aa dirree biyya Arabaa kana keessatti bishaan dheebuun isaan ajjeesee dhokatanii isaan Abuu Bakri waliini kan deemutti turanii baay'ee dheebatan. Ganda takka Ummu Ma'bad bakka jedhamtu takka jaartii takka bira seenaniit Egaa qissaan bal'aadha, achitti waa argatanii dheebuun isaan miidhee jira. Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam akkas waa elmanii, du'aa itti godhanii, baarrakanii, namni bakka san jiru hundinuu dhuge, isaanis dhuganii, garuu Abuu Bakr Siddiiq jecha ajaa'ibaa tokko jedhe, na ajaa'iba wanti suni. Dheebuun isaan miidhee jira. Kararra deeman, arrabni isaan goge, bishaan argatanii hin beekan, nyaata argatanii hin beekan. Jaalala Rasuula Rabbii irraa qabu alayhi salaatu wassalaam akkuma aannan isaan dhugan yeroo isaan dhugan ani quufe jedha Abuu Bakr As-Siddiiq radiyallahu anhu. Hin dhugne bar bishaan. Dheebuu guyyaan sadi guyyaan afuri of harkaa qaba dheebatee jira. Du'utti jira bishaan dheebuudha. Fashariba nabiyyu hatta irtawayt jedha Abu Bakr As-Siddiq radiyallahu anhu. Kitaaba siiraa keessatti waan akkasii kana agarra. Rasuulli dhuganii jennaan dheebuun naaf baate. Subhaanallah. Arrabaan yoo haasofnu salphaa fakkaata. Laakiin akka dhugaatti yoo laaltu sihii obboleessa keetii waliin taa'e, beelli si miidhe, garaan si dadhabe, dhakaa gararratti hidhatte, beelli si miidhe akka warri Gazzaa hidhatu kana. Obboleessi kee nyaatuudhaan ati hin quuftaa? Obboleessi kee bishaan dhuguudhaan ati hin quuftaa? Dheebuun siif baatii? Kana jedha Abuu Bakr As-Siddiq radiyallahu anhu. Nabiyyiin dhuganii jennaan ani quufe garaan na quufee jedha dheebuun naa bahee jira jedha. Maaliif? Jaalala Rasuula keenyaaf qabu alayhi salaatu wassalaam. Sahaabonni akkasitti kan isaan jaalatan. Subii gallaba ija isaanii arguu barbaadan. Hawwii irraa qaban Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Namtichi tokko dhufeetii Yaa Rasuulallah jedheen sallallahu alayhi wasallam. Maal sitti fakkaata namoota jaalannu baay'eetu jira, namoota nuti kabajnu, garuu arguu hin dandeenye nuti isaanii, namoota akkasii kana mee maal nu gorsita maal jettaa akkamitti wal arguu dandeenya jedheeti isaan gaafate. Nama jaalannu qabna, Rasuula jaalanna, obboleeyyan keenya sahaaboota jaalanna. Jaalala qabnu kana keessatti garuu waliin jiraatuu hin dandeenye isaan gara aakhiraa deemanii. Maali malli keenya jennaan Rasuul alayhi salaatu wassalaam amaa calimt anna almar'a yuhsharu ma'a man ahab jedhan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Yaa gawwicha hin beekne edaa ati waan kana. Namtichi bar nama jaalatee wajjinii ka'a yawmal qiyaamaadha jedhan. Anas ibnu Maalik jiruu keenya keessatti haga Rasuula waliin jiraanne jedha alayhi salaatu wassalaam. Takkaa hadiisni akkana nu gammachiise nu gammachiisee hin beeku jedhan. Nuti yawmal qiyaamaa hojiin keenya akka hojii Rasuulaallee tahuu dhabu, hojiin keenya akka hojii Abuu Bakri faallee tahuu dhabu, hojiin keenya akka hojii akka Umar faallee tahuu dhabu, gamta isaan jaalannuuf jaalala isaanii qabnuun yawmal qiyaamaa inshaa Allah isaan waliin kaanaa jedhan. Hawwii isaanii kana agartanii, abdii isaanii kana agartanii, haala kanaani kan namoonni, sahaabonni Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam jaalatan. Jaalattu jibbitu yawmal qiyaamaa Rasuula wajjin alayhi salaatu wassalaam hin kaata yoo isaan jaalatte jechuu. Ati nama jaalatte waliin kaata yawmal qiyaamaa umuuman gabaabina keessatti. Kan jaalattu yoo Fir'awniin tahe, kan jaalattu yoo Yahuudaa tahe, kan ati jaalattu yoo munaafiqa tahe, kan ati jaalattu yoo Abuu Jahli faan tahe, kan ati jaalattu yoo namoota amantii Islaamaa hin barbaanne yoo tahe, ati ka'umsi kee karama isaanitiin karaa jahannamaa deemta. Hojiin keetilleen akka hojii Rasuulaa tahuu dhabu. Hojiin keetilleen akka hojii Abuu Bakrii tahullee dhabu. Hojiin keetilleen akka hojii Umar tahullee dhabu, jaalala ati isaanii qabduun yawmal qiyaamaa jannatatti isaan waliin jiraatta. Nuun jedhan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Kana fakkaata jaalalli Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Beektanii khaadima Rasuulaa tokko alayhi salaatu wassalaam Thawbaan jedhama maqaan isaa. Thawbaan jedhama. Baay'ee jaalata Rasuula alayhi salaatu wassalaam. Guyyaa tokko bahaniiti hojiidhaaf oolanii galgala galan. Yoo manatti deebihan gurbaan kun fuulli gurraachahee, hazanni fuularraan dhangala'ee, qalbiin isa cabee hin booha taa'ee. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam yoo dhufan mana maal taate jedhaniin. Hubbii ajaa'ibaat qaba Rasuulaaf alayhi salaatu wassalaam. Maal taate Thawbaan maaltu si argate jedhaniin. Hin dhukkubsattee jedhaniin. Yaa Rasuulallah jedhe. Maa bii maradun walaa waja'un dhukkuba hin qabu, beelas hin qabu, dheebus hin qabu, waan tokko hin taane ani jedheen. Maal taatee boocha? Maaliif fuulli kee kanatti si gurraachaye jennaan bar siin yaade yaa Rasuulallah jedhaniin. Subhaanallah. Ganama bahee galgala deebihuudhaaf fuulli gurraachahee boohaa oolee akka nama dhukkubsateetti. Kanas si boochisaa jennaan kan duniyaa nan boochisuu jedhe. Taa'etan fakkare yaa Rasuulallah jedhe. Boru ati firdawsal a'laa seenta gaafa aakhiraatti jannata seennu. Ani yoon jannataahuu seene jannata xiqqashuu keessa kanan seenu. Yoo tahuu dhabe immoo kan jahannama kan nama jahannama seenu yoon tahe immoo cirraashumaa hojaan si arguu hin danda'u ani yaa Rasuulallah. Kanatu na yaachisee kanaafan boohaa jedha Thawbaan. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam deebii kennuu hin dandeenye. Qalbiin isaan cabe, lafa laalan, taa'anii fakkaran. Deebii kennuuf hin barbaanne. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa wahyii buuse. Jibriiltu dhufe. Man yuxi'illaaha warrasuul fa'ulaa'ika ma'annabiyyiina wassiddiiqiina wasshuhadaa'i wassaalihiina jedheen. Gaafa kana gammadanii Rasuulli alayhi salaatu wassalaam yaa Thawbaan bar ati na waliin kaataa jedhaniin. Namtichi Rabbiif ajajame, namtichi Rasuula jaalate, Rasuulaf ajajame yawmal qiyaamaa nabiyyoota wajjin ka'anii Rabbitu wahyii kana sii fide jedhaniin Thawbaaniin. Ilaalaa gammachuu kana. Ilaalaa jaalala kana. Haqiiqatti ofan gaafadha yeroo baay'ee. Akka Thawbaan galgalaa ganamallee yaadee boohuu dhabu Rasuulaf alayhi salaatu wassalaam. Takkaa guyyama tokkollee itti yaadee Rasuula yaadee imimmaan na dhufee beekaa? Rasuula yaadee salaata ala Rasuuli buuseen beekaa isaan irratti? Salawaata jedhee beekaa jiruu tiyya keessatti? Sa'aa 24 keessatti yomu salaata salaannu Allaahumma salli alaa sayyidinaa Muhammadin jennu kana malee takkaa teenyee kan salaatan alatti Rasuula yaadnee qalbiin nu hawwitee beektii? Baay'ee na sodaachisa haqiiqatan. Jannata kana ilmi namaa gaafa seenu sadarkaa lama qaba. Tokko nabiyyoota waliin sadarkaa guddaa firdawsa keessa taa'an. Tokko immoo sadarkaa gadi aanaa keessa kan taa'amu. Namni Rasuula jaalatu alayhi salaatu wassalaam alaa yaqiinin taam kan yaqiina fudhatuu qabdan nabiyyii keenya waliin alayhi salaatu wassalaam ka'aadha. Qissaan Sawaad baay'ee na ajaa'iba, hin beektan jedheetan yaada. Sawaad kan jedhamu gaafa lola Badrii tokko hin yaadattan. Lola Badrii jechaan lola Nabiyyiin alayhi salaatu wassalaam kuffaaroota itti injifatan. Nasriin isaaniif dhufe lola san keessatti. Lakkoofsi jara sanii kumatti siqa. Isaan kun namuma 300 bira lakkoofsi isaaniidha. Sahaabaa saffi qabsiisan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam qissaa kana yoo beektan. Sahaabichi tokko xiqqoo furdaadha saffi keessaa achi keessaa jalaa baha. Ammas qarqara san gahanii yogguu as deebi'an saffi keessaa baha gurbaan kun. Salfii isaan sallafisanii amma gaa dirree lolaalla jirra kaafirri salfi qabatanii jiranii ummanni sahaabatiis sarfi irra jira lolli jalqabamuufi. Lolli jalqabamuuf daqiiqaa wahiiti kan hafu inni keessaa baha. Ulee takkaani siwaaka fakkaattu takkaani kan saffi sirreessu Rasuul alayhi salaatu wassalaam. Gurbaan kun baay'ee isaan rakkise. Saffi keessaa baha. Achi gahanii deebi'an ammaas bahaadha. Istawi yaa Sawaad jedhaniiti siwaaka tanaan garaa isa waraanan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Furdaadha garaa qabaa jismiin isaa bareedaadha. Gaaf kana awja'tanii yaa Rasuulallah jedheen. Na dhukkubsite yaa Rasuula Rabbii jedhee garaa qabate. Hin rifatan. Sin dhukkubsee jedhaniin na'am yaa Rasuulallah na dhukkubee jira. Duuba hoo? Maaf na dhukkubsite akkasitti? Bar kuffaari nu duuban jiranii. Iqtassi yaa Sawaad jedhanii Rasuulli alayhi salaatu wassalaam kabajamaa uffata isaanii ol qabatanii garaa isaanii itti kennan Sawaad kanatti. Subhaanallah. Sahaabaan qisaasaf wal gaafatan. Kuffaarri salfi irratti ijaan wal argutti jiran bakka tokko dhaabbatanii. Nabiyyii akkami nabiyyiin kuni? Osoo har'a tahe silaa achi fuudhati shugguxiin adda dhahaadhaa miti kan jedhamu. Namticha kami, mootii kami qisaasa narraa baafadhu kan siin jedhu haqiiqa Rabbiitti yoo halaalle jechuudha. Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam dhugatti Rasuula jaalatamuu qabu. Dhugatti Rasuula adliiti bar nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Iqtassi jedhaniit gararraa ol qabatan. Itti kennan siwaaka san. Kanaanin si waraane kanumaan deebihii na waraani jedhaniin. Laa ilaaha illallah. Eenyu du'aa, eenyu toffolaa wanti beekamu hin jiru. Nama 1000 fi nama 300 kan fuula walitti galee dhaabbatutti jiru. Warri inni sun saffi qabatee sahmi isaanii qabatanii qophaahanii jiran. Eeboo harkaa qaban. Aakhiraadha dubbiin jedhanii Rasuulli alayhi salaatu wassalaam aakhiratti na gaafaturra har'a duniyaa tanatti kunoo harka baafadhu jedhanii subhaanallah. Gurbaan kun garaa isaanitti rarra'e dhungatuu jalqabe Rasuulatti marame harkaan qabate haadhaa maa aradtuhu yaa Rasuulallah kanaan barbaade kanaan fedhe kanaafan si rakkisaa ture saffi keessaa bahee malee akka sahaabotaatti saffirra dhaabbatuu wallaaletii miti yaa Rasuulallah. Si maal ta'utti jirta yaa Sawaad jedhani Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Yaa Rasuulallah. Dirreen agartan dirree lolaati. Ummanni kuffaaraa warri Makkaa namni hafe hin jiru. Guyyaan har'aa kun yoo guyyaan du'aa tahe, aakhirri duniyaa tanarratti qaamni kiyya qaama keessaniin wal gahuu kanaan barbaade bar yaa Rasuulallah jedhaan. Jaalala akkasiitan isinirraa qaba ani jedhaan. Subhaanallah. Jasadni keessaa fi jasadni keessan akka wal arguun barbaade jedheet hammatee garaa isaanitti rarra'ee isaan dhungataa ture Nabiyyi alayhi salaatu wassalaam dirree lolaa san irratti. Takka matama keessi dhufee beekaa osoon qaama Rasuulaa alayhi salaatu wassalaam argee dhungadhe, osoon rifeensuma isaanii ija tanaan argee, takkaa fakkaartee beekta waan kanatti obboleessa kiyya? Takkaa yaaddee beekta obboleettii tiyya? Sahaabonni jaalala akkasiiti kan qaban Rasuulaf alayhi salaatu wassalaam. Hagam jaalatta Rasuula alayhi salaatu wassalaam? Hagam tokko barbaadda? Rasuula wajjin ka'uudhaaf alayhi salaatu wassalaam. Sirriitti itti yaaduu qabna waan kana. Qissaa ajaa'iba ajaa'ibaatu jira sahaabota waliin. Gaafa lola Uhud yoo kan yaadattan tahe taarikha ajaa'ibaati kan darbe. Jaalala Rasuulaa alayhi salaatu wassalaam ofitti fiduudhaaf Rasuula jaalatuudhaaf tattaafii godhuu qabna. Salaata irratti buusuu qabna. Taarikha isaanii dubbisuu qabna. Har'aaf asirrattan isiniif dhaaba. Sagantaa biraa yoon carraa argadhe sagantaa gabaabduu fakkii sahaabonni isaan jaalatan inshaa Allahu ta'ala isiniifan dhiheessa. Assalaamu alaikum warahmatullah.